Jaalalleen baafadhe. Jaalallee baadiyyaatti. Horiin eega jee. Dhugumaa moo sosobaa? Dhugumatti horiin eega bara. Eeyyaan alli gisee sana akkatti midhaa'u maaloo kan gisee horii sun dibixumaa xiqqee haa badu dhugaa rabbi kan gisee horii suni. Nuukiyaa xiqqishuu takka hammuma sana geessi kunoo. Isii haa een hiikkadhee dhufe. Nuukiyaa sanillee qabadhu bisa sana horiin eega bishaan waraabinaan jedhanii barmeeliidhaan gisee isaan barmeelii bishaan keessaa barmeelii waraabna bishaan akkatti masaabaa keessa kaa'isan. Hamboon qabu. Keessa hin ganna qalaalme bishaanan deema jee duraan barmeelii takka oollee deemna bishaan gisee deemnu akka dafee har'a laal micaan kuni micaan ani jaalallee baafadhe kuni gabaree nama bira taa'a. Faamilii keenya bira gabaree taa'a. Guyyaa tokko tokko oolee bishaan waraaba. Ani immoo gaafa taraa kiyyaa gaafa inni deemu san walirra nu haa bu'u jeetan bishaan keessaa gad naqa. Taraa akka gaafa tokko deemnu bishaan. Barmeela keessa gad naqxaa? Barmeela keessa hin masaabaadhaan dallaa keessa akkatti gadi yaasa bishaan ture. Masaabaa keessaa fixa. Hooqin namaaf waraabaa. Gaafa tokko taraan kan komcaa sana irra naa bu'ee jennaan yoo inni achi barmeelii didididididid go'aa ka'e anis asii. Copy link argisti guys. Copy link godhame. Eshi. Copy link godhamee dafate. Barmeelii keessaa bishaan gad naqeetan kaachoo isuma dhaqqabuudha. Yoo dhufne agadaa naa bitee agadaa nyaannee harka irra goonee gaaf tokko abbaan kun nutti dhufe amma. Oduu nama nurratti hin beekin dura nama nurratti hin beeknu. Hin dhufaa koshaa tokko keessa akkatti mataa kaawwannee wal dhunganna babadee akkatti mi'aawu. Eshi. Akkamitti ta'a hareen ta'u asii adii. Shuu Sii miti be asiiti koomanti. dhaadaa sotu tuni. Sii Ijoollee ammaa jala. abbaa Bal'aa lubbuu hurruma keessa akkatti goraan kun cufura mataa kan akkatti natti rarra'ee goraan kun akkatti sanuu garaan qoree ofirraa guurame takka takkaan taa'ee giseen achii ka'e qoreen matatti rakkisee gurduu tokkotti rakkisee harreen harki hin harkisaa. Harreen ani micaa wajjin harka irra kaawwannee nu qirin mixaa deemne reefu jammara reefu jammara reefu gisee san jammara micaa sun utuu hidhamuu baate ani biyya Dubaay sana dhufu hin hidhamne jalaa hidhame zuwaa itti nalaa biyyatti nalaa hidhame. Goraan na yala harkisee yennaan mataan kee kanatti sirraa dhumee siin jetti isheen tokkola. Baga dhuguma rabbi yoo nan horii eegus mukan kora yoo nan taphadhus mukan kora mukarraan bu'u bar kanaaf muka fakkaate mataan kootu. Nuti biyya keenyatti wanni goona marga irra buufanna na horii jennu. Marga kuttee irra darbannaan Caakkaa qabna. Caakkaa qabna caakkaa san keessa maali? Caakkaa san keessa teenya achiin booda gaafa san barmeelitti harreen gaariitti rakkatee ijjataa ani fi inni naasofna duubatti jenneeti harreen akkatti irraa buufate gar tokko kuni qolumanni cabee abbaan keenya argeen namarre. Rukuttaa gaafsanii akkatti ammallee na yaadadha. Qaccee kanan qaccee toona kukkute gaa. Rukuchaa isaarrayyuu immoo xiqqoo kan sheemi nama qabsiisu isaa maal jettee ija keessa ilaala? Dhugaa rabbii maal rukuta? Dhugaa rabbii ani ija fuudhu waan garasii ija fuudhu dhugaa jaalalli ija si fuusisu mee? Jaalalli tu Ani biyyi koo biyya maqaa keetiiti qashtii koo. Abaaboo lama guutame guys amma mo'uu qabna. Maal Carraa jetti? kana sii kenname. Maal jetti? No chance. Ha? Naqa xaqqate abbaan kee naqa xaqqate gadi namure achiin booda mucaa sana qeennarraa weelleffatee achiin booda bakka bishaan sanis walirraa hafnee bishaan sanis innis ni dhufu annis karaa keenya dhufu yoo abbaan kee gaabii uffatee kana boo'ii deeme yaa uffee dallaa duuba. Mucaan. Laali abbaan kee kunis immoo kan ta'u miti gooftaa koo boo'ii tan deema horii eegidhaan jee ol deebi'ee rafa oduu hin argin yoo inni. Namni guddaan immoo waan akkanaa hin shakka. Maaf akkana ta'a amma maal rakkate hoo hoonaan jaalate maal rakkate dhugaa rabbi. Yoo inni micaan ufee dallaa duuban gizee micaan jee Dhufeen. Dhufe gooftaa dhufe namichi kun ijjata keetti sa'aati ta'e jiru abbaan kan koo du'ee ani jawisa sa'aati ta'e jiru abbaan kan koo du'ee deemti keerana udu sa'aati ta'e inni na duratti conqola isaa baane fiqir koo shiggir no naan maalo koo Siin bita rakkoo. Thank you so much. Maal naa bitin jettu. Sinan dubbisa hunda keessan iyyuu sinan dubbisa rakkoon tokko hin jiru. Waasaappiidhaan koottaa isin kallattii fanatti bilbiltanii naan achirraa Atoo laqa. atoo ati maal dabarsite natti himamu. Ani homaa bakka san yaaltan akka ነው ያልተነዳ 00። Sobni achi. Akkamitti soban garmaamu tola. Himi. Asaantii gaafattu. Mucayyoo Asaantii jettu kana follow godhi, gaafadhu sitti. Asaantii maaltu waa'ee kee beeksisi? Seenaa kee maaltu si beekati? Asaantii himi ati. Himi seenaa kee. Homtuun jiru, ana fikirii minaamin na qabeen beeku dhaloota irraa Mana kaasa. Barumsaa keessatti homaan taane. Taphachuu sannaa daa'imaa taphatan kan maal rakkoo qabaree dhoqqee tolchanii minaamin. Himi gaayisuma himi. Iskuulii kanatti hin jala jenne. Jana janne, amma yuunivarsiitii galuttuu hin jana janne. Yaa Rabbi, yaa gooftaa, anu kan kutaa jaabichaa baradhe nan jala jenne, ati immoo kan yuunivarsiitii galte akkamitti jala jenne? Soba dhiise, hojii isaa dhugaa Rabbi. Inni barumsatti ዱባይ goobazii. እሺ፣ እሱ ይጥፋ፣ እሱ ይጥፋ፣ ድምጥማጡ ይጥፋ፣ የበፊቱ ይጥፋ። ዱባይ ውስጥ ምን አጋጠመህ? ፈረንጆች የጀነጀንኩኝ እኔ ዱባይ ሳይሆን ታይላንድ ነው። ዱባይ አይደለም። ታይላንድ ግን ፈረንጆች ነው እንጀነጅናችሁ እንጂ። Argattee beektaa? Jaalattee beektaa? Ee, akkamittan jaaladheen beeku. Akkatti argatte afaan isaatiin? አይ Ingiliffan nan ta'u. Isu barbaada. Ani immoo Google Translating godhaaf, textiidhaan waliin haasofna. Garuu waan biraa hin jiru. Maal siin jetti gaa? I love you itti kaasniin akka keenya na kadhadhu minaamin nan jirtu. Afrikaa nan jaaladhaatti. Teenya mete maxxee taate mete amma wanti dubartii akkatti eessuu meteenya maxxee taate me guyyaa tokko olla warra ergadhu bakka maali joo isin maali maal marakkiftanii yaa gooftaa koo, guyyaa 2 ungattee yennaa sadaffatti bakka na gudeeddee bakka maarree maal warra ergadhu gaa yookiin nan hima himmi maarree maal. Asitti immoo nama wayii irra na qabe, garuu gaafachuu sodaadhe malee. Ishii Na sana. argitu isiitu sodaate moo isiitu sodaate? Anatu sodaate. Ishii sana hin beekturree illee, ishii gizee tokkollee suura ishii minaamina fa'aallee beekta bee. Isiin qabdu isiin. Tizitaa koo, thank you so much. Hin qabdu, singleiidha. Dhugaa rabbi jee. Dhuguma, mucayyoon immoo daa'imas minaamina miskiinidha. Ani Gaaf tokko irsa hiikee irsaa minaamina jedhanii. Ara Yesuus. Malkii minaamina gurraatti dhasan siin jedhe, minaamina model ነው በቃ። Boonisaan manaan baatu. Waf qidaamee lukooyyalaan guuraa kunoo viidiyoon hojjettu qidaamee mana oolti. Viidiyoo immoo hojjetti, kaanatu dhaqa beeshiin hin dhuftu. Mana madaamin dhaqa. Maa boonittaa qidaamee mana oolti. Sobdatis immoo. Lakki, obboleessa ishii waan ta'eef madaamin ishii na beekti, na waamti. Ana malee namni ishii waan garaa garaan geessuuf. Obboleessa garaa tokkooti moo masaanoo hawan keessa lamaan masaanudha? Lakki, abbaan keenya lamaan tokko. Haati teessan garagara, abbaan keessan tokko. Oromoo dhageechanii ishii achiin booda. Achiin booda immoo maal ree? Dhumee qaba. Gurree jaalallee qabaa. Kayetan gurree jala jedhamani. Gurreen haa Afrikaadha kan nan hin beeku. Ani Oromoo malee Afrikaan beeku. Baarichi hoo jaalallee qabaa. Ani maalan beekan? Afrikaadha innis. Maa wallaaltaa sana ijoollee si jala yaaddu. Akkamittan beekan ishee ati jaalallee qabdaa atu Afrikaa? Saamiin hoo? Saamiin qabaa. Saamin singleiidha, nan beeka saamin. Hin qabu. Hin qabu. Ka'ee qabu. Harkaa immoo? Sababoota kana lafan jira qabu hoqee. Single ka'ee single ripin hojii qabee. Abaaboo tokko guys, namni biraa abaaboo tokko amman baana. Gamtaan olaanaa eessa alfee aantee gamtaa sana tokko moo? Ergaa. Ibidduma ta'a, ijuma ta'a bar, sukkaaruma ta'a, asaluma ta'a bar. Amman baana ishii, amman baana, isa kana kumaan moonee adabnee baana, ishii irraa ba'uuf hin jiramu. Hundi keessanuu tap tap copy link waan qabdan asirratti fixadhaa. Gameii qaxarooti. Maa achi ilaaltaa? Maal siiraa jabisaa dhugaa rabbii. Ijoo jawee fuudhee. Achi ilaali, maa achi ilaalte? Achi ilaali mee, kaameraa achi qabi. Kaameraa achi qabi mee. እሺ. Kaameraadhaan intini gochuu ጀመርte? Akkamitti achi garagalchu ree? Akkanumatti qabina laala, maalitti maal laalte amma ija jaalalaatti hin laalte bar. Homaan laalle. Achii miti. Achii miti, garana qabde garan. Kuni barriidha. Mee? Barriidha, kunoo laal balbala. Ah, okay. Balbala cuftoo gooftaa koo. Asgaabeeranii tacanannaqaan jira amma bakka chao. Hee lubbu. Waas Dhimma gaafadhe. ilmoo namootii. Eh? Waa si gaafadhee hoo? Amma Gamtaa koo. Garmaamu telefoonaa. Thank you walumaa so much. galatti fachi walumaa galatti osuma akkanatti shamarran kun jiru, qacaleewwan kun jiru, isin isitu akkatti sabboononni kun jirtanuu, hundi keenyaa yoo garagaraa algaa afannee rafnu, Waaqayyo irratti xiqqoo onnoon jennu rakkinni hin jiru. Homaa shiggiri yella. Chaamii gaafin isin gaafadha. Amma inni akkatti algaa reeffa kana inni algaa reeffa kana irra rafee, boonittaan achi algaa reeffa irra raftee, ijoolleen Oromoo kutaa 11 hundi keenyaa amma qashti qashtiin kun, atis kun, Joorjiin kun algaa guuttee rafta, qobaa kee tiraasii boraafattee, nu hundi keenyaa si qoba qobaa rafna. Amma kana laftii fi dacheen fi ardiin dhuma jaalatti isinii. Gaaffii ulfaataadha. Maaliif mee takkaasiin godhattee, takkaasiin godhattee, harka kee kana lamaan akka haftee, takkaasi gubbaa ciibsitee, takkaa gubbaa jidduu lamaan Seexana nu qoraara. godhatte, eenyu si dhoowame? Mee si didanii, mee si didanii, nama si dide natti mee si didanii. Ani hin gaafanne. Si didanii hin jeebi'an. Hin gaafanne hin jedhe. Hin Maan barbaanne. gaafatin, maan gaafatin ree, maan gaafatin? Fachu. Kuma bar. Haadha siiqqee. Axammaa nama lamaaf malte axamma. Isini dubartii manaan qabdu, ciicoo manaa qabda. Amma laalmee alaa. Kun aadaa Oromoo. Wanti nu wal dhabnuuf bar kana, isin ijoolleen Oromoo kuni. Niitii manaa qabdanii baradistii manaa qabdu. Niitii manaa qabdanii cilfaa manaa qabdu. Niitii manaa qabdanii eelee manaa qabdu. Niitii manaa qabdanii shunkurtii faa bittan. Waadaa naa galam. Ciao bakka. Hin bahu የለም ቻው የለም waadaa naa gal, gaaffisi gaafadhe, deebii naa deebisi. Inni kun Sababni gaaffii uduu nu ulfaataadha. jirru, sababni uduu nu jirru cilfaa bittanii waxii waxatanii nyaattaniif maali? Nu fuutanii. Harka keenyan nutti mi'aaye. Maaliif? Teessee nyaattu, ciiftee nyaattu, harka sii boraafattee, harka siitirraa muuxachaa. Mataa hooqattaa. Maalan godhare? Jiraadha nuti. Nugusa koo. Yiqirtaa naa gootanii miti hundi keessanuu. Dhiifama naa gootanii miti, isinan jaaladha. Onnirraa, laphirraa. Kun anis lakkoofsa koo ilaal, አንበሳ የመጣልኝ የኔ ፍቅሮች ይላል የዱባይ አንበሳ። ወዬ ገብቴ በአዲስ ዘቢን የመጣሁት የኔ አባት jen na dhiistanii, hundi keessanuu na dhiiftanii, sinii dhiifneerraa jaa, sii dhiifneerraa. I love you, Oromoo koo. Homtuu hin jiru, bakka mirqaanuu qofa, lubbu mirqaanuu, mirqaanuun alatti homtuu hin jiru. Eengaddaan Oromoo kana girgireeshinii godhee, shurrubbaa ol filee, jinniin gaba gabanaan irra safaree, booyi gaa, booyi, bakka booyi, laazan boo'uu qabdanaan jee, boo'ee, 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 boo'ee.